بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ربي سبحانه وتعالى يوني فينا وفق jabeenya isaatiin dandeetii isaatiin daqiiqaa xiqqoo takka waa'ee istighfaara heddummeessurraahin insha Allahu ta'aalaa lubbuu tiyyaa fi lubbuu teessanillee yaadachiisuu barbaada jechuu. Duba obboleeyyan akhiraa, ilmi namaa kun ni dilaawa, diliin isaatilleen hedduudha hangan qabdu, ammoo dilii gurguddoo wanni sirraa kuffisu tawbaadha jechuu. Wa ammaa laakiin immoo wanni dilii xixiqqoo tana sirraa kuffisu istighfaara heddummeessuudha jechuu. Duba kanaafuu obboleeyyan akhiraa, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaa ka guyyaa fi halkan keessatti illee dilii dalagan kara isaanii akka deebi'anii araarama rabbi irraa barbaadan rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu godhe jechuu. Kanaafuu gaa ijji teenya macasiyaa daleydi, gurri keenya macasiyaa dhaggeeffata, afaan keenya haraam waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin feene dubbata, ni kijiba, nama hamata. Ijji teenya tun guyyaarraa macasiyaa meeqa hojjatti? Harki keenya kunis macasiyaa meeqa hojjata? Miilli keenya kara rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hin feene deemaa jechuu. Kanumaa waliin rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa fi halkan keessatti rabbitti dilooynee, ammoo rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gara isatti nu yaama jechuu. Duba shayxaanni rabbiidhaaf baallama seenee jabeenya isaatiin guddina isaatiin kakatee, "وعزتي وجلالي" jeen, guddina keetii fi jabeenya keetiin sii kakadha jeen shayxaanni jechuu. Duba yeroo kana maal je'een? Maadaama lubbuun isaanii waan qaama isaanii keessa jirtuun isaan kananiin jallisa je'eeni jechuu. Yeroo kana rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jabeenya kiyyaa fi guddina kiyyaan kakadheetiin jira, gabroottan kiyya guyyarraa sababaa isaan kara kiyyaan deebi'anitti anilleen dilii isaanii guututtiin dhiifama godhaafii jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin jabeenya isaatiin guddina isaatiin nagaya lama ummata nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keessa kaayeefi jechuu. Tokko kami, obboleeyyan akhiraa? وما كان الله معذبهم وأنت فيهم. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan kana kawaa qixaaxu hin taane, gabroottan rabbi kawaa qixaaxu hin taane rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haala isaan kara rabbii deebi'aniin. Duba namni rabbi karaa rabbii deebi'u guyyaa fi halkan keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sin qixaaxu jechuu. Kanaaf karaa rabbii deebi'uun nurratti waajiba jechuu. Anaa fi isin ka guyyaa fi halkan keessatti dilii adda addaa dalagu, ammoo ka rabbiin inshuraansii takkallee nuuf hin kannin, isin deemaa dilii teessan isiniif araarameetiin jira ka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun hin je'in, istighfaara kana dagannee jirra jechuu. Ammoo ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Guyyaa fi guyyaa kana keessatti, "والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة." Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana nuun jaa, obboleeyyan aakhiraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, wallaahi, ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana nuun jaa, "والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة." Taraa 70rra caalaa karaa rabbii kiyyaatiin deebi'a jaa rabbii ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, "إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha isaa nabiyyii isaatiif ka Rabbiin dilii isaa ta dabartee fi ta fuula duraatillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ka dhiifama godheefillee, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Rabbiin kiyya dhiifama naa godhe je'ee hin dhiifne jechuu. Wallaahi Rabbittiin isinii kakadha jaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, innii la astaghfirullaha wa atuubu ilayhi fil yawma akthara min 70 marra, taraa 70rra caalaa kara Rabbii kiyyaatiin deebi'a. Kanaaf gaa guyyaa tokko Aa'ishaan radiyallahu anhaa maal jetteen? Yaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, ka Rabbiin dhiifama sii godhe halkan kana keessatti yeroo dheeraa dhaabbattee hanga hirphi kee kun dhohee madaawee dhiiga yaasu takkatti ibaadaa gootaahi, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii tee hundaahuu dhiifama sii godhe. Duba ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, afalaa akuunu abdan shakuuraa, gabricha Rabbiif galata galchu hin taane hijeen ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam jeta. Wa ammaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gara isatti tawbaa isatti nu yaama jechuu, gara istighfaaratti nu yaama. Istighfaarinii fi tawbaan garaagarummaa qaba obboleeyyan aakhiraa. Istighfaarri ka arrabaan jettu, ka qalbiidhaan dhugoomsitu. Wa ammaa immoo tawbaa jechuun, tawbaan sharxiidhaan maletti ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhiifama siif hin goone jechuu. Kanaaf obboleeyyan aakhiraa, ka arrarraa dubbannu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa karraa nuu laaffisee dubbachuu jirru waa'ee istighfaararraahi jechuu. Istighfaarri kun rizqii sitti bal'isa. Istighfaarri kun Rabbiin dhiifama sii godha. Istighfaaraaf ilmoo gaarii saaliha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii kanna. Addunyaa fi aakhiraa keessatti illee Rabbiin si milkeessaa jechuu. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam sahaabaan guyyaa kana keessa taraa 70 yookiin taraa 100 ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam, rabbi ighfirlii wa tub alayya innaka anta attawwaabu rahiim. Rabbi ighfirlii, yaa Rabbii kiyya naaf araaramii, yaa Rabbii kiyya tawbaa naa kanni, yaa Rabbi ati ka tawbaas namaa kannitu je'eeti ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa sallam taraa hoggaanii fi 100, taraa 70 guyyaa kana keessatti karaa Rabbii deebi'aa jechuu. Kanaafuu gaa obboleeyyan aakhiraa, namni rizqii barbaadu, namni ilmoo gaarii barbaadu, namni araarama Rabbii barbaadu istighfaara haa heddummeessu. Duba guyyaa tokko teessuma tokko odoo taa'u jiraniiti Hasanul Basrii rahimahullah rahmatan waasi'a guyyaa tokko oduma teessoo takka taa'u jiruuti darasoota isaa walitti qabee, yeroo kana darasoonni isaanii oduma ilmii barachuu jiranii gurbaan tokko itti dhufeeti, faqaala yaa imaam je'een, yaa imaam, anna samaa'a laa tumxiru, samiin tun roobuu didde, beeladaan keenya dhume, akkasumatti illee ilmaan keenya nu jala dhume, maal haa goonu je'eeti gurbaan kun Hasanul Basrii rahimahullah gaafate jechuu. Yeroo kana Hasanul Basrii hikmaa nama qaburraahi, nama tafsiira beekurraahi, nama culamaa'ii taabicii keessaa kan ta'e maal je'een? Faqaala istaghfirillaah, istighfaara heddummeessi je'een. Gurbaan kaanis itti dhufe, majlisa irratti seenee, yaa imaam je'een, anna zawjatii laa tanjibu je'een, jaartiin tiyya hin dhaltu je'een, yeroo dheeraa masheena teesseetuma masheenaan teessi je'een, amata dheeraa ilmoo naa dhaluu didde jaartiin tiyya, mee maaliin godhuu qabaa je'een. Faqaala imaamu Hasanul Basrii maal je'ee deebiseef ammas? Faqaala istaghfirillaah, istighfaara heddummeessii je'een. Gurbaa kanaanis kara Rabbii deebii, istighfaara heddummeessi, jaartiin tee ilmoo gaarii sii dhalti. Duba kabiraatis dhufeeti irratti ol seene, faqaala yaa imaam je'een, yaa imaam je'een, inni ashkul faqra, ani miskiinummaan sitti himadha, miskiinummaan na cinqitee, ilmaan kiyyaa fi warra kiyyaa fi anummaan guututti miskiinummaan nu cinqiteeti, mee maaliin godhuu qaba je'eeti imaam Hasanul Basrii rahimahullah isa kana gaafatee jechuu. Faqaala duba gurbaa kanaanis maal je'een Hasanul Basrii? Faqaala istaghfirillaah, istighfaara heddummeessi je'een gurbaa kanaanis. Duba gurbaan tokko oduma achi taa'u jiruuti maal je'een? Akullamaa dakhala calayka arrajulu yas'alu haajatahu taquulu istaghfirillah. Namuu hoggaaniifi sirratti seenee haajaa isaa si gaafatu, kaan ilmoo barbaaduuf si gaafatu, kaan rizqii barbaaduudhaaf si gaafatu, kaan samiin rooba akka roobu hoggaaniifi si gaafatu, hunda isaaniifu jecha takka deebistaahi, istaghfirillah, istighfaara heddummeessaadhaahi jettaahi je'iin gurbaan kun jechu. Duba faqaala Xasanu Lbasri rahimahullah maal je'een? ألم تقرأ قول الله تبارك وتعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا؟ استغفار خنا هدم ميسا خر ربي خنا ديبئا، استغفار الربا في قلبي دان توليه دمتي جاء ربي سبحانه وتعالى دي فميسني قدا، يرسل السماء عليكم مدرارا، سمير راهيس ربي سبحانه وتعالى روبا جركا اسني روبا. Namni istighfaara akkaan heddummeessu rooba jirkaatu roobaa fi jechu ka gurbaan rooba barbaadu san deebiteefii jirti jechu. Wayumdidukum biamwaalin, akkaani Rabbiin horillee isinii kanna, qabeenya akkaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isinii kanna, isin qananiisa horiidhaan. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina, ilmaan gaggaarii, ilmaan saalixaas Rabbiin isiniifin kanna jee. Aayata kana hin qaraane hijeen duba gurbaa kanaanii jechuu. Kanaaf obboleeyyan aakhiraa, kara Rabbii deebi'uun, istighfaara heddummeessuun, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa durarratti dilii teesii araarama. Kalammaffaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa risqii balloo si razaqa. Ka sadaffaa Rabbii wanni sii kannu ilmoo gaarii, ilmoo saalixa taqii ta Rabbi sodaattu sii kanna jechuu. Inshaa Allahu ta'aalaa anaa fi isinillee warra Rabbi karaa Rabbii deebi'ee qananii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sababaa istighfaaraatiin Rabbiin nuu kanne warra arkatu Rabbi nu haa godhu. Duba kana keessatti obboleeyyan aakhiraa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa karaa isaa akka deebinutti Rabbiin nutti himaa jechuu. Kanaafuu namni istighfaara heddummeessu Rabbiin addunyaa fi aakhiraa keessatti illee ni milkeessa jechuu. Hattaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam namni galmeen isaa guyyaa qiyaamaa toluu barbaade istighfaara akkaan haa heddummeessu jee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Kanaaf obboleeyyan aakhiraa, ka guyyaa kana keessa macasiya adda addaa hojjannu, ija teenyaan, gurra keenyaan, arraba keenyaan, qaama keenyaan Rabbitti dilooynu, yeroo kam nuti kara Rabbii deebinee istighfaara goone jechuu. Istighfaarri thamaraanni inni qabu, faayidaan inni qabu hedduudha jechuu obboleeyyan aakhiraa. Kana keessaa guyyaa tokko Imaamu Ahmad rahimahullahu, Rabbiin rahmata isaaf haa godhuuti, guyyaa tokko amna dheeraa tokko deemee amna kana keessatti masgiidatti qubatee jechuu. Guyyaa tokko hoggaanii fi qubatu halkan kana keessatti yeroonis itti dabartee jirti, hirriba rafuu barbaadee jechuu. Yeroonii fi hirriba barbaadee ishaayii akkuma salaatanitti zabanyaan masgiida gurbaa kana, imaama taqiyyi, imaama haga if qabu kana fuudheeti alatti gabbaase jechuu. Yeroo kana na lakkisi je'een, yeroo xiqqoo takka asumaan gacciisaati, hanguma hirpha kiyyarrattiin ciisaa na lakkisi je'een. Gurbaan ni didee, zabanyaan haarisni masgiidaa ni dideeni, isa kana waan hin beeyneef gaddarbe jechuu. Yeroo kana gurbaa tokko kasalaatee gabbahu haala isaa kana arkeeti isaaf rifatee, yeroo kana maal je'een? Fuudhee kottu na bira bultaati, kottu na bira deemi jeen, kottu na wajjin deemi je'eeti Imaamu Ahmad fuudheetiif bira geessee jechuu. Hedduudha kabaje, hedduudha guddise, bootallee afeef, nama miskiinaati je'ee jechuu. Ammoo laakiin Imaamu Ahmad tahuu isaa hin beeyne jechuu gurbaan kun. Duba hoggaanii fi guddisee bootaa kaayee fi dalagaa keessa seenee jechuu, qooshaa jiisus seenee jechuu. Gurbaan kun halkan kana keessatti hoggaanii fi qooshaa tana jiisu istighfaara heddummeessa: "Allahumma ighfirlii wa tub calayya, Allahumma ighfirlii wa tub calayya", akkana je'eeti istighfaara kana heddummeessuu ture. Duba Imaamu Ahmad yeroo kana gurbaa kana laalee. Ajaa'iba du'eetii, ajaa'iba addaa du'eetii yeroo kana je'een. Hangam takka ture ka jireenya kee keessatti istighfaara ka akkaan heddummeessuu turte, yeroo hangam takka ni gehaa je'een. Duba gurbaan kun maal je'een? Amata dheeraadhaan haala kana godhuu ture je'een. Istighfaara hoggaaniin qooshaa jiisu hunda keessatti, hoggaaniifin biddeena dalagu qinxaa kana keessatti, hoggaaniifin muru hunda keessatti, haala hunda keessattiin istighfaara heddummeessuu ture je'een yeroo dheeraa. Duba maal je'een? Faqaala al-imaam, maalirraa arkatte? Faa'idaan ati istighfaararraa arkatte maali je'ee gaafateeni jechuu. Duba gurbaan maal je'een? Haala lama Rabbi, haala sadii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gaafadheetiin, haala lama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhadhee naaf kanne, haala tokko qofaan na hafee je'een. Du'aayii tiyya hunda Rabbiin naaf qeebala. Faayidaan ati arkatte tanaayi jeen. Ehee jeen. Duba takkittiin ati Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif hin qeebalin takkittiin san tami je'ee gaafatee jechuu. Yeroo kana maal je'een? Imaamu Ahmad jiruu tiyya keessatti ijaaniin arkuu fadha, tanaafin isa tanaan kadhachu jiraa jeen. Tana qofa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naaf hin qeeballe. Yeroo kana Imaamu Ahmad ajaa'iba du'eeti. Duba ana Imaamu Ahmad kunoo du'aa'ii tee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sii qeebale jeen. Du'aa'ii tee Rabbiin sii qeebale jeen, sababaa ati istighfaara heddummeessuudhaani. Subhaanallah, namni istighfaara akkaan heddummeessu, namni istighfaara akkaan jabeessee godhu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo hunda keessarraahi furmaata isaa kanna. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, man lazima al-istighfaar, namni istighfaara qabate je ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, ja'ala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja, rakkoo hundarraahuu Rabbiin furmaata isaaf godhaa je. Namni istighfaara akkaan jabeessee qabate rakkoo hundarraahuu furmaata isaaf kanna. Wa min kulli hammin faraja, yaada itti jiru, yaada cinqii itti jiru, rakkoo itti jiru hundarraahuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa furmaata isaa kanna. Allahu akbar. Warazaqahu min haysu laa yaxtasib, bikkarraa quban qabaannerraa illee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa razaqa. Allahu akbar. Namni istighfaara godhuutiin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaada si jiru, cinqii si jirtu, risqiidhaan sitti dhiphatteete jirtu sababa istighfaaraatiin milkooytaa jechuu. Duba obboleeyyan akhiraa, anaaf ati guyyaa kana keessatti ka macasiyaa adda addaa hojjannu, ija teenya tanaan, gurra keenya kanaan, arraba keenya kanaan, qaama keenya kanaan yoom takkaa istighfaara goone? Yeroo nuti gacciifnullee yoo duuti nutti dhufte achumaan kaatimaan teenya badde hoo maaliif beeyna? Kanaafuu karaa Rabbii deebi'uu qabna. Duba ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, namni istighfaara لا إله إلا الله العظيم، لا إله، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، نمني استغفار دعائي تنا استغفار تنا قل إرجما ربي صلى الله عليه وسلم إيران ديبيا، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله، gara Rabbii kiyyaatiin araarama barbaada. أستغفر الله العظيم، ربي سنو قدا خنتي، الذي لا إله إلا هو الحي، خحق أن جبر موسى مليه جرو، ربي جراتا خنتي خأمري خان هندانو قد دابتو، وأتوب إليه، gara isattiin توبة deebi'a namni jee ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, diliin isaa odoo hanga baharaatillee taate Rabbiin dhiifama isaaf godhaa jee. Hattaa yoonii fi lola irraa dheeyse gabrichi kun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf dhiifama isaaf godhaa jee. Kanaafuu gaa obboleeyyan aakhiraa, anaa fi isiniifillee taniin dhaamuu barbaadu, guyyaa kana keessa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam akkasitti Rabbiin isa qulqulleesse guyyarra taraa 100, taraa 70rra caalaa kara Rabbii deebi'aa jechuu. Anaa fi ati hoo guyyarraa sadillee taatu, shanillee taatu, mee kara Rabbii haa deebinu. Namni sadi istighfaara huggu sadi أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، namni taraa sadii jee Rabbiin dilii isaa guututti dhiifama isaaf godha. Yoonii fi Lola jabaarraa illee yoonii fi kan dheessu ta'e jechuudha. Kanaaf kanumaa wajjin wal qabatee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam mootii istighfaaraa ta isii tana hunda caaltu jechuudha. Namni isii tana je'ee halkan je'ee yoonii fi halkan kana keessatti duutitti dhufte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata isa naqaa jee, dilii isaa hunda dhiifama godheefi. Sayyidul istighfaar jechuu san keessaa, obboleeyyan akhiraa, namuutuu ni beeka jechuu. Haffazuu qabna, baruu qabna, nama hin beeynillee barsiisuu qabna jechuu. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Mootii istighfaaraatii isiin tun jechuu. Kanaafuu obboleeyyan akhiraa, tanallee haffazuu qabna. Warra istighfaaraan, bu'aa istighfaaraatiin rizqii arkatee, araarama Rabbii arkatee, addunyaa fi akhiratti illee warra milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Sababaa istighfaaraatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galmee teenyallee nu hundaahuu Rabbiin dhiifamatti nu haa godhu, nurraa haa haqu. Kana insha Allahu ta'aalaa taniin isinii qabadhee dhufe xiqqaattus, insha Allahu ta'aalaa qalbii gabroottan irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka Rabbiin bootaa kannuuf insha Allahu ta'aalaa Rabbii kiyya qulqulleessee gaafadha. هذا وبالله التوفيق. Yooniifin haqa dubbadhe kana keessatti Rabbumaan na dubbise, yooniifin dogoggore nafsiyyaatiyyaa shayxaanarraa. Insha Allahu ta'aalaa nu hundaahu warra karaa Rabbii deebi'ee Rabbiirraa tawbaa arkatee Rabbiinis dhiifama warra godhuuf Rabbi nu haa godhu. Warra insha Allahu ta'aalaa tanaanillee milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Anilleen isin gorsee isinilleen warra dhaggeeffatee itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya tanaas Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin nasrii caajila Rabbi nu haa fidu. Obboleeyyan keenya kabaqatee jiru hundaahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qubsuma gaarii isaan haa qubsiisu, mana gaarii Rabbii isaan haa qubsiisu, lafa gaarii Rabbiin isaan haa qubsiisu. Biyya teenya Rabbiin nagaya nu haa godhu, mootii zaalima jalaa Rabbi nu haa baasu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa harka keenya keessatti Rabbiin nu haa deebisu. Insha Allahu ta'aalaa yeroo gabaabduu keessatti Rabbiin mucjizaa addaa jabeenya isaa Rabbiin nu haa garsiisu tana keessatti insha Allahu ta'aalaa jecha. Ummata muslimaa karakkate biyya adda addaa hunda keessattiyu Rabbiin furmaata akka isaaniif kannu Rabbiin insha Allahu ta'aalaa Rabbii kiyya kadhadha. هذا وبالله التوفيق، وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.